akuma beekamu yero ammaatti biyya keessatti mootummaan duraan dursee lagaan oromo qoqqoode akka oromo wal jibbitu gochuu yaalus utuu milkaa'ee nafee ammammoo gara amantaatti naanna'uudhaan saba oromoo amantaadhaan adda baasuudhaaf yaalii godhaa jira. Kanaaf nuyi oromootni kanaadhaa jiraannu har'aa ayyaana irreechaa gaafa kabajnu as keessa ayyaana irreechaa kanarratti amantiin waaqeffataa, amantiin musliimaa akkasumattis amantiin kiristaanaa waliin tokko taanee aadaa keenya kabajachaa jira. Kun tokkummaa oromoo mul'isa. Kanaaf kanumaanii abbootiin amantootaa amantii hundumaarraa jechuun waaqeffataarraa, musliimaaf kiristaanarraa achas ba'anii waan kanarratti akka isaan ergaa nu dabarsan kabajaan gaafanna. Ayyaanni Waaqayyoo kaa nagaa bara darbinu baasee bara naannoo isaatiin galan isaa ga'u gaafii nama nu gaafatan Oromoon akka Oromootitti waaqeffataallee, kiristaanallee, islaamallee nama hundaa qabu. Islaamallee gosa hundatu Oromiyaa keessa jira, namni gosa Oromiyaa keessa hin jiru. Nama hundaan qoodeen beeku, amantee dhiisiitii nama akka namummaa sitti hojjaan qoodeen beeku. Bineensa akka bineensaatti tolchan hin qoodu hundaafuu mirga guutuu qaba akka aadaa isaa irratti. Ammallee taanaan namoonni gatii gahundootti argachuuf islaamaaf kiristaanni wal fixan jedhan. Islaamaaf kiristaanni bakka itti wal fixan hin beennu. Aanaa keessatti dhalanneef bakka biyya dhiirraa dhufne sanittillee ummanni islaamaatiif ummanni kiristaanaa walumaan jiraata. Oromoo dhiisiif ka Oromoon taanee ka kiristaanaa wajjin jiraata. Tabakka awwaalamu dhoorgatanii jiranu isaan wajjin jiraata. Namaa dhiisaa nama kana nama akkuma namaatti waliin jiraanna jedhanii waliin jiraataa jiran lafa kennanii fiiti, aannan kennanii fiiti, bishaan kennanii waan qaban kennanii fiiti waliin jiraatan malee nama amantee dhiisitu gara biraatiin kun nama akkaan baasanii hin beekan. Aadaan isaa tun dhoorgu. Aadammaan Oromootu akka seera gadaatitti namni nama akka namaatitti waliin jiraata. Akka amantee itti miti. Ati waan inni islaama ta'e baay'ee miti kan isa wajjin jiraatu. Waan inni naannoo biraatti dhufee fi miti. Akka namaatti nama wajjin jiran akka warri biyyanaa akka namaatti nama wajjin jiraatu. Amma as keessatti biyya kanaa akka jirru kanatti namni addunyaa irraas hin jirre hin jiru. Akka namaatti waliin jiraanna biyya keenya keessatti illee akkasuma. Amma warri amantee qoodanii akkana nu ajjeesanii akkas jedhanii mana isaaniitti galchanii kan warri irraa dhoorgee isaan amantee wayiitu hin jiru qaba amantee isaan lolu. Amaluma isaaniitti arrabama isaaniitti isaan lolchiisa. Borullee yoo kana jedhan taate kana caalaa miidhaman Oromoon amantee isaan hin qoonne kana haa beeku. Mootummaan kana qaaqullee haa beeku. Warri qabsaa'oo tokko hin jiran mootumma jirullee warri kan kuun illee haa beekanii. Keessatti warri informeeshinii dabarsanii jiranii reediyoo fi feesbuukii bakka bakkatti banataniiti. Nama kunu amantee isaati hin qoonne jedhanii isin ajaa'ibaa beeku. Bara Haayile Sillaaseetiif bara Minilikii iddoo amantee naman tunne namni keenya gaafa nuutu nama tuqanii hin beekan. Kana Oromoo isin beekaa nama abbaa barbaadanillee taatanii kan mirga keessan isin irraa isin dhiibe ofirraa dhiibaa abbaa barbaade haa ta'u waaqeffataa haa ta'u islaamaa haa ta'u kiristaanaa haa ta'u kan mirga isin tun kan mirga keessan irratti du'a mirga keessan irratti ajjeesaa malee nama namummaan akka hin jibbine isin godhanna kanuma. Hundumti keessan baga guyyaa har'aa geessanis ni jira. Jalqaba Waaqayyoo nama uume tun ta'in waaqaaf lafa uume. Achi gaafa guyyaa jaffaa nama uume namni immoo akka inni lafarra jiraate waan qabu irratti gammadee, ijoollee isaatti gammadee, jireenya isaatti gammadee jiraatuuf Waaqayyoo kan inni ofii isaatti aansee uume. Kanaaf egaa guyyaa har'aa Oromoon utuu gargar hin bahin amantiidhaanis gargar hin bahin islaama kiristiyaana waaqeffataa ileetuu gadi gargar hin bahin tokkummaadhaan walitti dhufanii akkasittiin waaqeffachuu keessaniif ulfeeffachuu keessaniif guddaa galatoomaanis ni jedha. Ammas kana jabaadhaatti itti fufaa
warra biyya jiraniifis akka isaan tokkummaa uumanii amantiidhaan gargar hin baane tokkummaa isaaniitti jabaatanii bilisummaa isaanii argatanii waaqayyoon immoo hin kadhannaa waaqayyoon immoo nu gargaara. Kanaaf jabaadhaa waaqayyo isin gargaara nu gargaara. Sagaleen waaqayyo keessaa akkas jedha yeroo waaqayyo Musee gaggeessaa ture seera Lewwotaa keessaa sa'a keessanillee sa'a hormaatti hin dabalinaa. Nama isin ajjeesinaa nama isin jibbinaa akkan isin jaalladhu wal jaalladhaa tokko ta'a jedha malee gargar ba'aa hin jiru. Kanaaf nuti immoo akka jecha waaqayyootti tokko ta'uu nu barbaachisa. Waaqayyo tokko waan ta'eef jalqabas waaqayyo nama uume waan ta'eef nama hin jaallataa saba isaa hin jaallataa saba duqqaalaa kan jaallatu waan hin qabaanneef kanaaf nuti immoo uumaa keenya hin jaallannaa walii keenyas hin jaallannaa ulfina waliif laannaa waaqayyoonis akkasuma ulfina laannaati. Kanaaf jabaadhaan isiniin jiraa tokkummaa keessanitti jabaadhaa hojii keessanitti jabaadhaa akkasumas waboo keessan gargaaraa karaa adda addaa karaa hundumaa wal gargaaraa wal jajjabeessinaa. Keessuma dhaamsa guddaa ani qabu dubartoonni akka baranatti jabaatanii baatanii waan gaarii hojjechaa jirtanitti itti fufaa dubartoonni tokkummaa keessan jabeessaa ijaaramaa iddoo tokkotti walitti kottaati yaada tokkoon garaa tokkoon ijaaramaa biyya keessan bilisa baasaa ijoollee keessanis walitti fidaa isiniin jedha waaqayyo isinaa eebbisu eebbifama. Galatooma Oromoo jirtu Oromoo jirtu Ayiroon Wallaggaa jirtu Ayiroon Harargee jirtu Ayiroon Jimmaa jirtu Ayiroon bakka hundaa Oromiyaa keessaa hundi jirtu baga jiraattan. Bismillaahi irrahmaani irrahiim wabihii nasta'iinu alaa umuuri dunyaa waddiin ammaa ba'ad. Eega gartee rabbii keenya kadhannee rahmata rasuula irratti buufne boodan waan inni isiniin jiru nuti ilmaan Oromoodha. Ka sharqii fi gharbii gartee bahaa fi dhihaa fi seensa keessa jiru hun ka biyya alaa jiru ka biyya keessa jiru bakka jirtanii ummanni Oromoo nuti Oromoon ilmaan Oromoo obboleeyyan haadha takka obboleeyyan abbaa tokkooti. Kanaafuu akkasitti akka beeynu Oromummaan teenya qabanne amantiin teenya teenya namuu amantii isaa qabatee Oromummaadhaan akka wajjin jiraannu akka diina dura dhaabbannu kana kanneen isin gaafatu silaafuutti jirtanii keessattuu amma yeroon jijjiiramtee shamarran qarree fi qayroon hundi bahanii haala dur hin jirre irraa jijjiirama biraatiin fidanii har'aan tana kaanii otoo nuti dhiirti mana jirru isaan kaanii bahanii hoggaa bahanii dhuman maal akka maa jennu mee gad ilaala. Kanaafuu nurratti haa dhagahamtu nutti haa dhagahamtu otoo ati mana jirtu yaakkin ta'e gabbaatee kabiraa yoo isii guddeede intala ta'e yoo inni guddeede haadha ta'e yoo si durattume abbaa kee yoo si duratti ajjeese haadha ta'e ilmaan kee walirra kaa'e yoo si duratti ajjeese maal goonamee naa hima yeroomta duriin gargari lafaa kaanee akka jirrutti harka wal qabanne kaanee diina nurra jiru kana ifirraa buusun rabbii waajiba nuu godhe. Nama haqa kee fudhate fudhadhu jeerra kasi dhahe dhahe kasi cabse cabse jee rabbiin. Kanaafuu nuti famanii tadaa aleyka faatadu aleyhi bibisni maalada aleykum jee nama adawwiisitti ta'e akkuma inni adawwiisitti firraa dhorku haqa keeti irratti dhufe nama si fudhate ajjeesi firraa dhorku innis ajjeesi. Mammaata duuna maala wa'uu duuna cibda uufa uwa shahiid namtichi warra isa irratti du'e qabeenya isa irratti du'e dachii isa irratti du'e bilisummaa isa irratti du'e shahiida isaafi jannata jirtuu duumasanii jira jettu. Kanaaf kana beeytanii amantii teessan qabattanii nuti arraas amantiin addaan hin baanu gandaan addaan hin baanu gosaan addaan hin baanu Oromoon tokko Oromoon tokko tokkummaan bilisummaa teenya ni barbaanna ni injifanna qarree fi qarree teenya rabbi bira haa dhaabbatu rabbi bira haa dhaabbatu waboo teenya tokkicha gaaraa dhagaa gaaraa ka'e itti haa godhu rabbiin tokkicha dhibbatti haa godhu meeshaa isaan deemanii nuun fitan tana boojuu ummata Oromoo rabbi haa godhu rabbi nu haa bilisoomsu rabbi wajji ni bilisoomna. Galatooma fayyaa daawaa na dhaggeeffattani. Baay'ee galatooma ulfaadha harkaan gara teessoo isaaniitti nu gaggeessa.
Oburayan acas kelihatani erga isaduma akasan duduk bersani kabajan gafana. Aye edu galatumana naupalca me naupalca naupalca. Okay, odoga dupis ni tempa Yesu ayarun magababan esinjala hudakda odo naga dan jenne adambain. Akka le harkol kabat daero tuko berri para corona cuman itu harkol kabat daero tuko orangnya kabat da untung tuh yang itu sih harkol kabat da harkol kabat da harkol kabat da akka mati tuh kudit akka mati tuh kudit harkol kabat da lalu kabat da ayat ayat jerat da Wan matuk tu kofanjera odor gak yamai inda bersini innis warri warri odom dekiniste dektani waliti mufattan waliti dalantan okinimma garawal karban agarafesan Gafa irresa gafa irresa gafa ifata mauli goda ni ifata mauli goda ifata mauli goda akal mana apa akal mana ayatit isintuk dokumma kesana cung barara balatta ideni sinjala habat gidrani sinjala habat hamani sininargin ega Wang berada kapten kali tidak lantang kamu bantang saudara nara asmat di kisah di mana seminggu dah karena bodoh. Wang kita kini mubadan akan oleh tim lokal ini orang mufi orang umma mubad. Wan Kristen datang Islam datang wajibat datang ganda lita ganda bahagia dan kembali sahaja datang ibu dunia. Ilman urumu kan urum picha wanta tani din darada ka jurenya ke samballe sudar alkani guya terra kajir akka ilman abba akka ilman ayasiti toko ta tani gidura ummata kenyar jurukan akka barartan guya kananani singkap wambira iadina urumu urumu madan dina hama Marti saja umat kekayaan rakyat kekayaan adalah dapat curah opa umat kekayaan china dapat dah hidup ugat ke halalnya makan mati sungkesan tu darjat kewang kenya keron biala nubon sitani bona bara baran jirada warna mi kekayaan itu dapat ni sini agut amalle urmian Halkani kuya bochi aye himboa apa himboa wagayo boita sanirran wahankisu boita sanirran wahankisu ras adarase sanke sattu dargago dargago akuma general wagon jereran odatamme ilmani tukuddi fanna jede ittukuddatanirtu kanabode kapton kesani hama fi hamata urumia Rada benda. Wah ini seni rata sena air di suhu mana seni agen unjeda kan manjeda. Hampir apa iya dan uang kita kritin. Erga bereca bule gerbuma jalan cukup bule. Buah jiraca asgenger. Yero deh ratus. Yero enyat. Waktu itu koya dan ada ke enyat apa kis darjat. Malkan ke enyat kumbade, kun cabe, kun bataskan rata dah bate. Akta sabat itu ada di sana kenyataan khabar jamne, khabar jamne. Uguramatur, sanirra anad ubne, sesat tu kan, yero kamu thani nirra sanne kan, enyat nek, ambarat kumala maaf kaja, ilman urumu, ibbal turbaun, irre sanagara abanit, dina warega manisa barabaranu nirra fan. Ilmi ke, nyubles ke, nyajalun, Kanada, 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 Kanada. Akta kasat tinwala, juare sama barat, baratan, barikun, wambai dan urumu bocis.
wambaye dan gotis dacalu qofanit erru karren kanin begin gutu oromiya keessa igni sani hammarati tinolaje wanni iga sani san lafatin ballesin igni sani sun bilisumma gotti walumma gotti akan angi waqayyon kadadda kana matokoti tismakka keessa bu'e kanafu kanaan hunda mahayadannu hinirraafannu aadaa keenya afaan keenya biyya keenyaaf falmachaa jirra waaqni isinu gargaara isinaa gargaaru walitti mi'aa walitti naxxaayinaa tokkotaa akka hambeetitti waaqayyo walitti isinaa maxxansu kana isin eebbisee kana nagaada uffalaa biyya keessanitti galaan isiniin jedha nu jiraadha balladha horaa lata horuuf latuutu diina har'a akkanatti kakkororteesse waan biraadun ta'in humna keenya tokkoof tokko qofaadhafi ilmaan oromoo biyya hundatti faca'uu isaaniif keessattu ala kanatti argitaniir shamarran keenya dargaggoon keenya addunyaa kana raasanii ajaa'iba ajaa'iba yaa oromoo yaa oromoo jiraa jiraa ammallee lata bilisummaan fagoo miti isaniin isin haa dhanga'u jira nagaatti naa hiraadha. Galatoma ittaan suudaan otoo arraa dammi afaan dammaa achaas dhiyaatu walaloo walaloo qabdi hojini takas duraan dursee baga guyyaa haddaa isin hin ga'e jedha walaloo gabaabduu afaan oromootiin barreesse yaadannoo warra busooftit dhumate 2016 mata dureen isiisi yaadanna yoomuu jetti warra wareegamee seenaan sin dagatu bara bara ayyaanee hanga lubbuun jirru seenaa kee yaadachaa dhalootaaf dhaamachaa bakka jirru maraa irratti hojjechaa warra wareegamee lubbuu isaa dhabee badii takka malee uffatee bareedee aadaa isaan boonee aadaa saba isaa uffatee mul'isee miiliyoonaan ba'ee waaqa galateessu irreecha kabajuuf diqqaa guddaa ayyaa'ee bishooftuu irratti ka'isaan wal ga'ee foggaa hadhaa afran hedduu wareegamee badii takka malee lubbuu isaa dhabee seenaan hin dagatu hanga nuti jirru akka dirree lolaa arree rukutamee kun lubbuun dabaree kun madaa'ee meeqatu miidhamee kufaatii rifaatiin inni dhangala'ee yakka takka malee lubbuu isaa dhabee yakka takka malee lubbuu isaa dhabee meeqatu miidhamee seenaan hin dagatu hanga nuti jirru yaa ilmaan oromoo takkaana caqasii dhaamsa qabaanii bilisummaa ifaa gabrummaan dukkana qabsoo eegallisii ofirraa jalqabaa jabaadhu hojja'u jabaadhu hojjadhu taa'uuf nama jabaa nama kaayoo qabu nama namaaf nayu kan dhugaa kan dhugaaf dhaabbate nama dhugaa hubatu kan haqa dubbate eegasii kunuunsii maatii fi firaa alagaa sittisii fi barii wal barsiisii fira oromootaa horadhu horsiisii saba keetii dhaabbii irratti hojjadhu dirqama namummaa dirqama sabummaa dirqama oromummaa irratti hojjadhu xiqqan jedhin guddaa yaa oromoo ka'ii dammaqi hubadhu bakka jirtan maraa jabaadhaa wal ijaaraa harka wal qabadhaa irka walii ta'aa oromummaan dhiigaa oromummaan faayaa oromummaa haqaa mee takkaa nu takasii waanan sitti himaa waanan sitti dhaamaa nuti ilma namaa dhalannee guddannee hin jiraannu hanga dhumaa guddatu baay'atu jiraata jaaraa dhibbaa ilma namaa taatee hin jiraatin jiruu gabrummaa hin jiraatin jiruu sobaa hin jiraatin jiruu namaa gadii hin jiraatin jiruu tuffii falmadhu lolaadhu jiraadhu bilisaa jabaadhu hojjadhu jiraadhu badaadhii tola namaaf oolii santu nama gadaa jiraadhu jiruu bilisaa thankyu. Dammi utuuba baay'ee galateeffannaa sagantaa keenya golo biraaf jennaa maanguddoon akka dargaggootti waa jedheera waa jechuudhaa fi waan hin jedhu hin qabu akka hin dhiisneef immoo kabaja isaanii dhabsiisuu hin barbaadu kanaaf waan garaa koo keessa jiruun jedha barii dhufu oromoo keessatti sammuun wal xinneessuu rabbi nurraa kaasu
Semun waktu fajar rapi nu kesa la cenaf. Semun kampungan itu do waktu sa. Semun itu ada dati do me obrol sa hadu sa kanggur guru kesa rapi cenaf. Acalas rapi to kumma ke nyakus. Laga tu jadi tidak nu tu menjadi koka nu tu menjadi rapi to kumma ke nyakus. Rapi to kumma ke nyakus. Orang yang bersurat akan kini berbina agar nuagar wara mana ini dah jadi rapi sani ke ahad as wara dukung fatani jisar rapi nu famar nama wara riva mani dukung fatani wara yala jiran rapi afayus orang yang bersurat abang nu romo tu kado Kami siasa ada daya ada sanggup kesa tindesan ya ada dimasa ada kesa bahasa ni sabakan harusan sabakan harusan lebih jernih tu semua gada berida begama saya pun mera bupa itu dalam cuma saya tak ingin kan marah yang ni jernih. Ulfa di terkena.